بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Obsaa namni yaada gaafii qabdan yoo jiraatan boodar baan harka baaftanis. Kuni barnoota keenya tafsiira Qur'aanaa suuraa Ibraahiim ayata 33ffaarraa. يقول الله تبارك وتعالى: وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار jedha. Ni'maan Rabbiin ilma namaatiif godhe dubbataa dhufne. Rabbiin isa samii fi dachii uume, dachii irra samii irraa bishaan buusee, dachii irraa immoo waan isin nyaattan hunda isiniif baase, isin razaquuf, isin nyaachisuuf, doonii akka bahararra deemtanuuf isiniif laaffise, laggeen isiniif laaffise, aduu fi ji'a, halkanii fi guyyaa kan isiniif laaffise jedhee ni'maa hedduu dubbataa dhufe. Kanaafuu amma immoo maal jedha? Wa'aataakum min kulli maa sa'altumuu, Rabbiin isiniif kenne cufa waan isin isa kadhattanii isatti haajomtaneetii fi wamaa lam tas'aluu, waan isinillee hin kadhatinillee isan gaafatinillee Rabbiin isiniif kenne. Waan isin itti haajomtan hunda isiniif kurfeesse Rabbiin, haala keessan hunda keessattuu waan isin kadhattan. Kanaafuu salaftoonni maal jedhan? Min kulli maa sa'altumuuhu wa maa lam tas'aluuhu illee jedhan. Cufa waan isin kadhattaniitii fi waan isin hin kadhatinillee. Isliminnaa kadhannee hin arganne, osoo nun kadhatinin nuu kenne. Toohida kadhannee miti, osoo nun kadhatinin nuu kenne. Qaama keenya guutuu kadhannee miti, osoo nun kadhatinin nuu kenne. Ijaaf gurra kadhannee miti, osoo nun kadhatinin nuu kenne. Isinii galee? Imaana eenyuun nuu kenne? Kadhannee miti, osoo nun kadhatin nuu kenne. Waan nuti kadhanne immoo meeqa nuu kennaara? Hunda isaa nuu kennaara. Hunda isaa nuu kennaara wayita jennu kana keessatti Rabbii waan hunda nu kadhanne hunda nuu kennuu jira. Ee, nuu kennuu jira. Fakkeenyaaf Usmaa'il amma an kadhadheera naan kennine jechuu danda'a. Ibraahimis waa kadhadheera naan kennine jechuu danda'a. Lakki, hadiisa keessatti du'aayin kun bakka saditti baha jedhan. Bakka saditti baha jedhan. Du'aayin tokko waan itti kadhatte hammuma haajaa sanarra sii baha. Tokko balaa sitti dhufuu deemu wahii gaardii sii ta'ee sirraa deebisa jedhan. Tokko immoo guyyaa akiraatti ol sii kaa'e malee du'aayi ulaagaa isaa guuttee jennaan, ud'uunii astajib lakum. Na kadhadhaa, isinin qeebala, isiniifin owwaadha. Isinii galee? Ulaagaan immoo ittiin Rabbiin kadhattee jennaan Rabbiin sii qeebalu ulaagaa wahii kaayatee, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii jedhe. Natti haa amananu, haa naaf owwaatanu jedhe Rabbiin. Ulaagaa isaa kana hunda guuttee ati kadhattee jennaan Rabbiin siif kenna. Kanaafuu ammatti sii kennuu ta'us, balaa sirraa deebisuu ta'us, aakiratti ol sii kennuu ta'us, ahwaala kana sadeen keessaa waan hin baaneefi, wa'aataakum min kulli maa sa'altumuu, cufa waan isin isa kadhattanii ulaagaa isaa guuttanii kadhattanii Rabbiin isiniif kenna. Isiniif kenne cufa waan isin kadhattaniihu jedhe amma. Wayu'tikum hin jenne, mudaari'aanii miti, maadii waa dabreen isiniif kenne jedhe. Maaliif jennaani, waan itti kadhatte wayii kan siin kanneen ganaa dhufu jira, akkamitti waa si isiniif kenne jedha. Tahaqquqa wuqu'aa jedhan wanni akkanaa kun. Wanni argamuu deemu hundisaatu mirkanaa haadha waan ta'eefi, fakkeenyaaf qad aflaha almu'minuuna jedhe, mu'mintoonni milkaawan jedhe, ataa amrullaahi, amriin Rabbii dhufe jedhe, qiyaamaan dhufe jedhe, ganaa dhufaa bara. Maaliif jennaan, wanni dhufuu taa'u akkuma waan dhufee ta'e, bakka akka waan dhufee ta'e jedhamee murteeffame jechuudha. Kanaaf kunis akkasii jechuudha. Iccitii hedduu qaba. Wa in ta'udu, kanaaf Qur'aanni jumlaatti dhufa, hadiisatu tafsiila godhee fassara jechuudha. Wa in ta'udduu ni'mata Allah, ni'maa Rabbii immoo yoo lakkooftane, laa tuhsuuhaa, isii lakkooftanii walitti qabuu hin dandeessan. Sii galee? Wa in ta'udduu ni'mata Allah, ni'maa Rabbii yoonii fi lakkooftan, laa tuhsuuhaa, isii lakkooftanii fixuu hin dandeessan. Alaa sabiilil ijmaali wattafsiil, akka waliigalaattis ta'ee akka tokko tokkoottis adda adda baasanii lakkaahus ta'ee lakkooftanii hin fixxanu. Kana. Kanaafuu Mucaaziif Rasuula Rabbii dhaamee salaata hunda keessatti Allahumma inni alaa dhikrika wa shukrika wa husni ibaadatika jedhe. Yaa Rabbi na gargaari egaa zikrii kee irratti, shukrii kee irratti yeroo hundaa'u, ni'maan kee hedduudha. Innal insaana la zaluumun, ni'maan Rabbii sirratti oolee hedduudha. Hedduudha. Waa tokko lakkaa'amee dhumuu hin danda'u. Ni'maan Rabbii lakkaa'amee dhumuu hin danda'u. Ni'maan ijaa qofti hin gaha. Ni'maan ijaa qofti. Ni'maan ijaa qofti. Ni'maan harka qofti. Ni'maan Rabbii himamee hin dhumu jechuudha. Wa inna al-insaana, kanumaa wajjin ilmi namaa jedhe Imaamu Shaafi'iitu waa kanatti, alhamdulillahi alladhii laa tu'addaa shukru ni'matin min ni'amihi illaa binicmatin haadithatin tuujibu alaa mu'addii maadii ni'amahu bi'adaa'iha ni'matan haadithatan tuujibu alayhi shukrahu bihaa jedha. Dubbiin dheeraadha. Innal insaana, ilmi namaa immoo jedhe, lazaluumun, akkaan of miidhaadha jedhe. Kaffaar, akkaan kafraadha jedhe. Lazaluumun miidhaadha, kaffaarun kafraadha jedhe ilmi namaa jechuudha. Lazaluum jechuun kasiiru zulmi linafsihi, lubbuu isaadhaa hedduu of miidha jechuun maasiyaadhaan, kufriidhaan, ni'maa Rabbii kafruudhaan. Kan kaffaara ammas akkaan kafraa, kufrii heddummaata jechuun ni'maa Rabbiitti kafraa ilmi namaa jechuudha. Kanuma Rabbiin akkana isaa godhe, isa qaaniise kanaa wajjiniin, ni'imaa fayyaa sii kenne, ni'imaa dhageettii sii kenne, ni'imaa argaa sii kenne, ni'imaa deemuu sii kenne, ni'imaa hojjetachuu sii kenne. Kanaaf Rasuulli Rabbii ni'mataani maghbuunun fiihaa kathiirun minan naas as-sihhatu wal faraag jedhe. Ni'maan Rabb lama ilmi namaa isii keessatti dagamaadha jedhan. Hedduun namaadhaa keessatti dagamaadha. As-sihhatu wal faraag, fayyaa fi yeroo raawwii qabaatu. Fayyaan sii kenne kun ni'maa guddaa. Wassalaamatu laa ya'diluhaa shay jedhe, nageenyi waa tokko itti. Ni'maa nageenya sii godhu hedduu ni'maan Rabbidha. Kanaafuu wa in ta'udduu ni'matallahi laa tuhsuhaa, ni'maan Rabbii sii kenne, yoo fayyaa dhabdesi mataa si dhukkuba, kan immoo miilla irraa cite meeqa jira, miilli sirraa cita, kan immoo afaan qabame meeqa sirraa jira, afaan si qaba, kan immoo ijji qabame meeqatu jira, ijji qabama, kan immoo gurra hin gurraan hin dhageenye meeqatu jira, gurraan hin dhageessu, kan immoo fayyuma dhabeetuma idimee oksijiina keessa taa'u meeqa jira. Subhaanallah. يا رب لك الحمد والشكر على نعمتك التي لا تحصى. وإذ قال إبراهيم، mee dubbadhu yaa Nabi Muhammad, wayta Nabiyullah Ibrahim alayhi salaam jedhe, rabbi ij'al haadha albalada aaminan, yaa Rabbi godhi ganda Makkaa kana aaminan, nagaya yaa Rabbi godhi jedhe. As keessatti haadha albalada jedhe, biyya Makkaa kana jedhee ma'rifaadhaan taariifa godhee beeksiseetuma kadhate. Bakka birootti immoo baladan aaminan jedhe nakiraatti fide. Biyya nagayaa godhi. Akka waan biyya hedduu al balada alii macrifaa alii shamsiyyaa isa jennu san alii macrifaatiin gaafa fide biyyattii beekamtuu makka kana jechuudha. Baladan jedhee tanwiinaan gaafa fide immoo alii irraa dhabamsiisee biyya jechuma malee biyya kana kana kanaan jedhu. Maaliif achitti akkas godhe asitti akkas godhe jennaani baladaniin ulamaa wayita jennu nakiraadhaan fiduun isaadhaa osoo daangaa makkaa hin beeksifamin jedha. Akkas. Aaminan nagaya yaa Rabbi godhi jedha. Asirratti gaa ummata mushrikaa irratti hujjaa godhuudhaaf biyyi makkaadhaa ibaadaa Rabbi irratti gadi dhaabamte Ibraahiim nageenyaa nama lallabu nama Rabbiin du'aa isaa anbiyaa isaati nama akkanaati jechuu sadarkaa agarsiisuuf nagaya yaa Rabbi godhi jedhe wajnubni yaa Rabbi na fageessi wabaniyya ilmaan kiyyallee an na'buda min an na'buda al-asnaam taabota gabbaruurraa yaa Rabbi fageessi jedhe. Diin Nabiyyullaah Ibraahiim jirra jedha isaan warri mushrikni kun. Hafaa baqaayaa diin Nabiyyullaah Ibraahiim irra karaan keenya karaa Nabiyyullaah Ibraahiimi ka jedhu ka jedhu jira. Kanaafuu Nabiyyullaah Ibraahiim kunoo nama akkanaatii jechuuf. An na'budal asnaam taabota gabbaruu irraa jechuu. Namni hundinuu maal ta'uu qaba yeroo du'aa kadhatu of qofaaf miti jechuu. Ilmaan isaatii. Ofiif ilmaan isaatii jedhe. Rabbi yaa Rabbii kiyya jedhe. Innahunna adlalna Rabbi jechuun yaa Rabbi jechuun. Yaa Rabbi jechuuniif Rabbi jechuun harfii nidaa'aatu irraa lalla darbame. Akka fakkeenyaaf Allaahii fi Allaahummaanii fi Allaahuun tokko. Ya Allahumma jechuun ya Allah Allah ya Allah jechuun Allahumma jechuun isuma san. Rabbi yaa Rabbi kiyya innahunna jedhe asnaamonni kuni adlalna jal'isan kathiiran hedduu minannaasi namarraa ta'e jal'isan Akkamitti taabonni hedduu namarraa ta'e jal'isan? Sababa isa gabbaruutiif jal'atani jechu. Faman tabi'anii namni na faana deeme tawhiida Rabbii irratti fa'innahu bar inni minnii narraahi ahlii diin kiyyarraahi waman asaanii namni faallesse waman asaanii namni na faallesse immoo jedhe. Namni faallaa koo deeme immoo fa innaka yaa Rabbi ati ghafuurun araaramaa rahiimun rahmata godhaadha jechu. As keessatti waman asaanii fa innaka ghafuurun rahiim namni na faallesse ati ghafuurun rahiimi jechuun isaa kuni namni Rabbi faallesse namni shirkii dalage hin araaramu akkamitti waman asaanii fa innaka ghafuurun rahiim nabiyullah Ibraahim jedha jennaani waman asaanii fa innaka ghafuurun rahiimiin kuni yoonii fi shirkiidhaan isa faallessee irratti shirkii san irratti ka du'u ta'e Nabiyyullaa Ibraahim namni rab shirkii dalage rabbiin isaaf hin araaramuu jechuu beeksifamuudhaan duratti jedhee yoo kaahoo waman asaanii fa innaka gafuurur rahiimii waan shirkiidhaa gadiiti. Tokko. Yookaan waman asaanii fa innaka ghafuurun rahiim namni na faallesse rabbiin ati isaaf araaramaadha nama immoo na faallessee ka'ee gara kee toobaa deebi'e. Hojii kana jira. Rabbanaa yaa Rabbii keenya innii askantu an barniin teeysise min zurriyyatii ilmaan kiyyarraa nin teeysise jechu. Biwaadin laga tokko keessan teeysise ilmaan kiyyarraa garii ilmaan kiyyarraa jechu. Min zurriyyatii jedhe zurriyyaa kiyyarraa hortee kiyyarraa yaa Rabbi nin teeysise. Biwaadin jechuun laga jedhe. Gayri zii zarcin saa'iba facaa kan hin tahin jechu. Innii askantu min zurriyyatii garii ilmaan kiyya irraa nin teessise nin kaahe. Ismaa'ilii fi haadha Ismaa'il. Ilmaan sun eenyu garii ilmaan isaa suni Ismaa'iliin. Biwaadir laga tokko gayra zii zarcin Saahiba faca'aa kan hin ta'in, bakka waa irraa facaafatanu oomishatanu kan hin ta'in, cinda baytika almuharram, bakka mana kee kabajamaa sanaa baafa gaafa sana achitti ijaaramee jira hin ijaaramne, bakka mana kee kan ganaa bakka sanatti ijaaramuu taahuuti jedhan. Akkasi. Du'aa'ii kana yeroo kam kadhate Nabiyyullaa Ibraahim? Wayita nabi Haajaraadhaa fi Ismaa'iliin bakka biyya Makkaa sana keessaa Shaamirraa, Shaam biyya Sooriyaa kara biyya Sooriyaa kanarraa achirraa dhufee bakka sana kaa'ee bahe. Achi kaa'ee Rabbiin kaa'ee jennaan gaa dhiisanii deebi'anii yaa Ibraahim jette wayitanni achi deemu eenyuun nu dhiisee deema gaa jennaan gaa Rabbi jedhe. Idan laa yudayyi'uni Allaahu jette. Eega Rabbi ta'e Rabbiin egaa nun hadiyyeessuu jette. Achitti dhiisee bahe. Kanaafuu Kaabaan yooniif kuni du'aa'iin kun akkaataa lama qaba jedha. Du'aa'ichi inni asii kun Rabbanaa inni askantu min zurriyyati biwaadiin ghayri zi zar'in inda baytika al-muharrami ka jedhe kuni akkaataa lama qaba. Yoo kaahu Kaabaan ijaaramuudhaan duratti ka gaafasii sana yoo ka ta'u tahe kan ganaa asitti ijaaramuu deemu jechuudha. Yoo kaahu immoo eegamni immoo du'aayin kun akkaataa lammaffaan immoo eeganni ijaaramee booda kadhate ka jedhanus jira. Alaa kulli haal isuma duraa sanarratti bareeda. Inda zii inda baytikal muharram bakka mana kee kabajamaa ka ganaa jaallatu rabbanaa yaa rabbii keenya liyuqiimu salaata akka salaata dhaabanuufi faj'al yaa rabbi godhi af'idatan minannaas qalbii namarraa taate wahii yaa rabbi bakka godhiifi jedhe. Kuni akka inni achi dura ta'e ibsa jechuudha. Amma asirratti Rabbanaa yaa Rabbii keenya liyuqiimu salaata akka salaata dhaabanuuf jechuun innamaa jacaltahu muharraman jechuudha. Ka'abaa sana muharram kabajamaa wanni gooteef maaliif jennaan Liyuqiimu salaata ahliin kaabaa sana bira dhufu akka salaata dhaabanuuf salaata bakka sanatti salaatuu akka mijjeeffatanuuf jechuudha malee maatii sanaa miti. Faj'al yaa Rabbi godhi af'idatan jama'aa minannaasi namarraa taate yookaan qalbii namarraa taate wahii godhi. Tahwii ilayhim ka gara isaanii hawwitu. Warzuqhum isaan razaqi minas samaraati gosa midhaaniirraa la'allahum yashkuruun akka isaan galata sii galchanuufi jechu. Rabbana yaa Rabbii keenya innaka ati ta'lamu ni beekta maa nukhfii wamaa nuclin waan nuti dhoysinuuf waan nuti mul'isne. Wamaa yakhfaa ala Allaahi Rabbi irratti waan dhokatu min shay'in waa tokko irra fil ardi walaa fis samaa'i samii fi dachii keessa samii fi dachii keessa waa tokko illee sirratti hin dhokatu jedhe. Alhamdulillahi faaruun kan Rabbiiti alladhii wahaba lii Rabbii naaf kenne alal kibarii dulluma irratti ma'al kibari dullumaa wajjin Ismaa'iila wa Ishaaqa Ismaa'iilii fi Ishaaqiin jechuu Ismaa'iila wa Ishaaqa jedhe Ismaa'iilii fi Ishaaqiin kan naaf kenne jedhe Ismaa'iil wa Ishaaq Ismaa'iilii fi Ishaaq Amma eenyutu jedhe gaaf tokko inni Ismaa'ilii fi Ishaaq kan eenyuti? Kan Nabiyyullaa Ibraahim. Ishaaqiin kan Nabiyyullaa Yaaqub ilmoo Yaaqub kan nama jedhu jillaa miti. Yaaqub ilma Ishaaq. Yaaqub ilma Ishaaq. Ishaaq kan Nabiyyullaa Ibraahim. Ismaa'ilii fi Ishaaq. Dulluma irratti Rabbiin kenneef. Kuni ni'maa Rabbiiti jechuudha. Ni'maa Rabbiiti. Inna rabbii rabbiin kiyya la samiicu du'aa Dhagayaadha kadhaa liman da'aahu nama isa kadhate. Rabbi ja'alni yaa Rabbi naa godhi yaa Rabbi na godhi jedhe muqiima salaati nama salaata dhaabu jechuun nama salaata irratti dawwamu jechuu duraanuu Nabiyullah Ibraahim salaata dhaabaa yeroo du'aa kadhata kadhatu akkamitti muqiimi salaat jechuun alladhi yaduumu alaa iqaamati salaa iqaami salaa salaata dhaabu irratti nama dawwamu kamaa turiidu akka tifeetutti ulaagaa isaa hunda guute. Wamin dhurriyyatii gadi ilmaan kiyyarraallee wamin dhurriyyatii ilmaan kiyyarraallee akkas yaa rabbi godhii jedhe. Rabbanaa yaa rabbii keenya wataqabbal du'aa yaa rabbi du'aa'ii keenya du'aa'iin si kadhadhu kana qeebalii jedhe. Hunda waan si kadhadhee hunda isaa yaa rabbi naa qeebale jedhe. Rabbana ighfir lii wa liwaalidayya. Amma as keessatti wamin dhurriyyati garii ilmaan kiyyarraa jechuudha. Zurriyyaan kun ilmaan isaa ilmaan ilmaan isaa ilmaan ilmaan isaa akkasiin gaddeema jechuudha. Kanaafuu garii ilmaan wamin zurriyyatii garii ilmaan kiyya miniin kun tabciidiyyaadha garii kennu himti kalaama nahwii keessatti garii tahuu him ibsiti miniin kun kanaafuu egaa yoo akkas ka jennu taane wamin zurriyyati gaafa jedhu kun garii ka yogguu jedhu kun maaliif garii jedhe rabbiin suuraa baqaraa keessatti ilmaan kiyyarraa jennaan qaala laa yanaalu ahdi zaalimiina jedhe hin argatu jedhe aaddii kiyya zaalimtoonni. Kanaaf ilmaan ilmaan isaarraa jechu. Fakkeenyaaf ilmaan Nabiyyullaa Yaaqub irraa hunda takkasi ilmaan ilmaan isaarraa Yahudaan kun ilmaan ilmaan isaarraahi jechuu kan dhufe kun. Garii ilmaan ilmaan isaarraa immoo waatu jira jechu. Akkasi. Si. Rabbana ighfir lii yaa Rabbi naa araarami. Waliwaalidayya haadha abbaa kiyyaafillee walilmu'miniina mu'mintootaafillee yawma yaquumul hisaab guyyaa qorannaan namaaf dhaabamu jedhe. Kuni haadha abbaa kiyyaaf yaa Rabbi jechuun isaa kuni osoo hin beekiniin duratti namni shirkii irratti du'e akka jahannam seenu haatiniif abbaan isaa akka jahannam seenan. Falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillaahi tabarra'a minhu. Waytuma isaaf adda bahe abbaan isaa kun aduwwii Rabbiiti jechuun irraa qulqullaa'a. Walaa taxsabanna Allaha Rabbiin waan dagatu yaa namticha itti dubbatamu hin yaadin jedhe. Walaa taxsabanna Allaha Rabbiin hin herregini Rabbiin hin sehini gaafilan dagata. Ammaa yacmalu zaalimuuna waan zaalimtoonni hojjetanu kanarraa Rabbiin dagataa hin sehin. Innamaa yu'akhiruhum bar Rabbiin booda kan aansu azaaba isaanii liyawmin guyyaa tashkhasu ol fuudhamtu saniifi fiihi isa keessatti al-absaar harkaan namaa ijji namaadhaa guyyaa isii keessa ol fuudhamtu jechuudha. Jabeenya ahwaala guyyaa qiyaamarraa ijji namaa ol fuudhamti jechuudha. Guyyaa saniif achi kaa'aa jechuudha. Waan zaalimtinni har'a ilma namaa miidhanu akkas godhanu kanarraa Rabbiin dagataa miti jechuudha. Oluma kaa'aaf malee jechuudha. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.